Dheete bas an oduyyuu qabu. Isaan akkana jira. Horii teenna ka akaawuntii irra zakaan ba'a. Rabbiin walladiina hum lizakaati faa'iluun. Hada huwa ma'na al-ghuruur. Yoo duniyaan nu gowwoomsite, yoo duniyaan agartanii lubbuu teenna Rabbiif Rasuula caala nutti aante, waan nu qabatamee nu malaalasa. Kanaaf Rabbiin anaa fi Rasuula kiyya diinii kiyya jidduu qalbii teessan jidduu akka waa takka hin seenneef eeggadhaa jaa Rabbiin. Argitee? Kanaafuu warra akkasi khayrii dalagu mu'mina jechaan jaa Rabbiin. Eegasii warra gartee lifuruujihim haafizuun warra gartee farjii isaanii saala isaanii haraama irraa warra eeggatuu jaa Rabbiin. Illa ala azwaajihim jaartii isaanii tanii kaha malee. Aw maa malakat aymaanuhum takkii gartee zamana gabrittiin jirtu gabrittii isaan dirree waraanaati irraa harkatan malee. Yoo isaan san lamaan taate malee abadan. Waman ibtagaa waraa'a dhaalika namni san duuba waan biraa barbaadee wasana kiyya kopheen keessa deemuu fedhu fa'ulaa'ika humul aaduun warra wasana cabsee jazaa warra wasana cabsee eeggatatu isaanii jedha Rabbiin. Eegasii warri gartee muuminaa sifa isaaniitirraa waan Rabbi isaaniin badhaaserraa warra salaata waqtiitti eeggatu jazaan isaanii firdawsiidha jee Rabbiin zalaalama warra achi keessaa hin baane jedhee achiin ga'ee deeme. Yoo wasana Rabbii kanan eegganne, yoo waan biraa caalchifannu taate, yoo guruurri duniyaa kun nuun deemeetuma ilaa yaani fardaan gulufuu malee bakki itti dhaabbannu hin beeynu. Ganama ni fiigna, halkan ni fikirra, ganama akkasi, ilmaan teenna haqa siin beeynu, jaartii teenna haqa siin kenninu, fiigichi akkana, ta isiinuu halaalaa moo haraamaa Rabbiin beeka. Rabbiin kenna waan nuun jee, qul in kaana aabaa'ukum wa abnaa'ukum wa ikhwaanukum wa azwaajukum wa ashiiratukum wa amwaalun iqtaraftumuuha wa tijaaratun takshawna kasaadaha wa masaakinu tardawnaha ahabba ilaykum min Allaahi wa rasuulih. Mee ilaalati waan Rabbiin jedhu kana subhaanahu wa ta'ala. Mana irraa jalqabee, abbaa irraa jalqabee, haadha irraa jalqabee, obboleeyyanii fi gosatti aansee yoo narra gosa filattan taate, yoo narra gartanii horii filattan taate, wa masaakina tardawnahaa mana viillaa isin jaallattan ka ajaa'ibaa tasanuu la'alla gariin isaa ribaan bitame. Tasaa gartee akkasii san narra caalchifattan taate, ibaadaa tiyyaa fi amrii tiyyarra jechuudha. Argitee? Rabbiif rasuula irra kana mara gartee fi karaa Rabbii keessatti loluu Yoo tanarra filattanii anaaf rasuula kiyya diinii lafa gattan fatarabbasuu eeggadhaa jeen guyyaa keessa waqtiin dhiyaatte. Hatta yaatii Allahu bi'amri hanqa Rabbiin qixaaxa isaatii fi huccuu salphinaa isinitti uwwisutti taa eegaa jedheen. Isin warra badiiti. Inna Allaha laa yahdi al-qawma al-faasiqiin. Rabbiin warra diinii keessa diinii kiyyarraa mulqate ala bahe haajarraa hin qabu jeen. Karaa qajeelchuu jedheen kana. Garam deemaa jirra jechuudha sodaan kiyya duubaa nama. Dhaamsi kiyya haqa isin nurraa qabdantu tana fa'a mee garam deemaa jirra of laalaa jirra. Moo warruma fiigu agarree wajji fiigne ka gara fiigaa jiru hin beekne. Argitaa mee ilaalan namuma fiigu agarraa wajji fiigna nutis li'aanna ganda fiigu yoo dhaqxe teessu sin baasu fiiguu qabda wajji. Qilleensi gandi ganda fiigichaan yoo suuta deemte bineensa miskiinummaa si nyaata. Waan kiraa manaa kafaltu dhabda. Qiyaama biraa si qabataa mire fiiguu qabda. Haya hayya ganda fiigichaa dhufne fiiguu jirra garam fiigaa jirra. Gama khayrii fiigaa jirra ganamaa galgala. Moo numa kanaatu ganamaa galgala fiiguuf uumamneeyyuu? Laa. Wamaa khalaqtul jinna wal insa illaa liya'budun. Maa uriidu minhum min rizqin wamaa uriidu an yut'imuun. Idan Rabbiin keenna rizqii keessan na tarkaa qaba. Shimbirree kuunnoo gartanii miskiinaa ka waan nyaattu hin qabne na tarkaa qabaa jira Rabbiin. Waka'ayyin min daabbatin laa tahmilu rizqahaa Allahu yarzuquhaa wa huwa samii'ul aliim. Kana nutti deddeebisa Rabbiin keenya. Idan obboleeyyan imaanaa Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa dhaamsa inni nu dabarserraa sa'aatiin nu eegaa jirtaniimi ummaan tokko ishaaraa haa godhu insha Allah sa'aatiin jira. طيب ربي سبحانه وتعالى حقيقة gartanii dubbii kanaa yoo nu addeessu akka nuti shari'aadhaan jiraannu fedha akka nuti gartee karoora rabbiin lafa kaa'een jiraannu fedha rabbi subhaanahu wa ta'aalaa amrii nu baasee jiru amrii nama biraa akka nuti hin fudhanne fedha maal jennaan rabbii subhaanahu wa ta'aalaa isatu khaaliqa tayyib isatu gartanii raazika rizqii kenna isa harkaa qaba daabbaa dachii keessa jirtuu fi waan miilaan deemtuu fi shimbirree fi waan goda jirtu cufa isiitu anat harkaa qabaa jaa rabbiin subhaanahu wa ta'ala kanaafuu في وقت من الأوقات أنبياء سندورا ندورا جران كيسا جرى رسولك عليه السلام حيوان لفدين تتنا كسين تربي براجل حيوان لفدين تو كسين تعرب دي براجل رسوليون واقف نبيوت ورا ندورا كيسا نبيين تو وران سافرته غرتي في سبيل الله ديما جران غنده تو قبته غندني قبته تاوسن muka kees osoo inni taa'u jiru bineensi gartanii mixii jedhan kan kaa maal maqaan isii ka nama ciniin tokko jirti ka warri baadiyaa kana deemtee dhufte halkan irri bararama kaaftu qalloo tokko jirti gurraatti isii kara ciniinte nam laa jedhaniin duuba gartee ciniinte nana boo bineensa akkana na ciniinte na bobeessite laalaa ganda kana naannawa kana boolla sii laalaa gubaa jeenarra asa na goote na irriba na dhowwite waraanni gartee ganda kana boolla isii barbaadanii ibiddatti qabsiisan godhe فأوحى الله إليه ربي وحي تبوسه وقمسا أتحرق أقواما يعبدونني لأجل أن قرصتك نملة يا هذا نبي جفية وات بنين ستي كونتون جلا رامون كونتون ستنين تي ناني أمة قوتونا قبروا جوريتي بدتي قبسيف تيجي بنين ستي كونتون كو ستنين بس ما في كلام تاني أمة قرتين قبروا جروجين نبي محمد رتل سورة كاملة بوسه مقايسي ركيت سورة النمل قصة قرتني نبي سليمان يوجه وانسين قداتو كغافة قرتني عمال رسولك نتنو داي نبي سليمان روبني بدي قيامان بوته جني في الله تشوف ياسه خلقي ياسه روبا كرا ديما دو ايغسي نبي سليمان مال أرجع ما يتلو في ربي لغة شوفها قرتي برسيسة جرا روبا قرتني سي إني كلا تودي مكان خلقي غوريك يا ما كان هون دعرا قلشة دري إذا تدي ما جرو إسينا قرتني هركا والقبضة دوغان شيفته جري اللهم إنا خلق من خلقك فاسكنا يا رب نتسقو ما كيتي خلقي كيتي راتوكو يا رب نوباسي يجوا دعينان ورانا شوفها تشد أبي الله تي براجل أبي ديبيها قلاجي فقد سقيتم بدعاء غيركم دفع روبا جلا قلاجي بر روبا لوكي قياما بوتي بر بوني ومد قياما لفا قلاجي دفع روبا جلا قلاجي ما الجرم يوم كدرني خلقي برا كدتي جري قاته جري كنو دغاي جرا اوسو سامن غين امته غري غرتي كان روبا جلا فيغو ربي رسول ربي عليه السلام الراقبله مالف خلقي ربي كانوا تكوبي رغا ولغان كانوا تدنتايو رقم لغلاليتون جن خان أكيد تربي غبراجي غلال نهي ربي نغرتين وكنسيسي ولقد كرمنا بني آدم وحملناهم في البر والبحر ورزقناهم من الطيبات وفضلناهم على كثير ممن خلقنا تفضيلا رجيتي رزقي كنا جروتنا الماني رجيتي وامددناكم بأموال وبنين كان هند ربي إنه كنسيسي جده عبادة إسحاق ستقدرني دنيا غرورا دنيا غوبسيتو أبان دغو شيطان تجودان olii gad nu dhahuuf jirra dirree keessa gartee akka yeeyyii gartee kunoo nama olii gad agartee re'ee olii gad afuufuu jirtutti akkasuma barbaachisaa miti ikhwata islaamii wal iimaan rabbiin keenya subhaanahu wa ta'ala gama isaa deebi'uu sifa min sifaati almu'miniin gama kiyya deebi'uun daguu duniyaatirraa dhiisanii ana filatuun sifa mu'minaati ya rabbii subhaanahu wa ta'ala dhugaa duniyaan ganda daguuti kanaafuu aayata duraa sana keessatti فلا تغرنكم الحياة الدنيا ولا يغرنكم بالله الغرور ولرب نجرف سليف أنا أقول تيس إن شاء الله تبارك وتعالى ربي سبحانه وتعالى نغرغاري أكغم إسادي بن نمتين وقتين نمتين ربي سبحانه وتعالى ورقم إسادي بن أقول ورقرتي هركا قبل إساتي بيه قرتي أركك إن ربي واقول ومن استمسك بالعروة الوثقى لا انفصام لها كرب جيسل ربي قرتي كاكيسا واقول إن شاء الله تبارك وتعالى لقاء نكين يا ربي جي أما فسمرت عدابته.